Ay, Haadha balbal. itti gabbaay. Deem bay gad. Har'a si lakkafee ganama. Si lakkafe na lakkafe bay. Wayiif taataa. Har'a wayiif taata. Bay gadi maa dhufte? Wayiif taataa. Maa dhufte? Oonyu koo siin jedhe. Ani mucaan jecha naannatti nimtu. Mucaan hin jiru. Mana Si kee dhalee, si dhalee. mataatti baadhu deemi mana kee. Situ dhalee. Eh? Mucaa situ dhalee. Ii jettee dhalte. Bay gadi. Garagaraa. Eh, Akkasuma jetti gizee natti nimirre. bay gadi ishii bakka. Akkasii. Eh, akkasii bay. Akki duranaa sabu sun akka. Anti deem. Wada garraa kootta. Ilaalta. Ni nagaa dhayya nagaa kootii galata rabbii baga nagaa fayyaa taatanii akkam bultanii isiniin jedhe baga nagaan bultanii. Egaa hordoftoota kiyyaa dubbachuuf ganamaanan deema jedhee ganamaanan jalaa bada jedhee natti bari'e jechuudha. Amma maal gochuun barbaade seetanii amma mucaa kiyya mandara godheen dhufe jechuudha. Ofii kiyyaafillee uffadheen jira akkuma na argitan kana. Waan qorruuf immoo kootiin kun baay'ee barbaachisaa jechuudha nu'a. Hin qorraa kanaafuu dadarrabadhee tanaanan jalaa baduu heda jechuudha. Maaliif dhugaa dubbachuu fi kalee isuma sodaadha jecha galgala waariin gale jechuudha. Waarii kan hin galee hin rafne jechuudha mucaa kiyya wajjin dadhabnee dadhabeenis jechuudha. Kun roobni sunis narratti roobee akkuma na argitanii baay'ee tokkoon dadhabee rafe amma immoo ka'e jechuudha deemuuf baqqaa'e ka'e jechuudha deemuufi jalaa inni zoor jedha jechuudha ganama kana. Egaa akka isin amma yaaddan kanaa miti baay'ee tokko sodaachaa jira jechuudha. Maaliif kaleessas waa baay'ee jedhee galgala immoo jalaa yoo hin kaasne jechuudha. Bilbilas jalaa hin kaasne yoo dhufes barrii koo jalaan banu jedhee tanan murteeffadhee taa'e jechuudha. Amma immoo jalaa deemuu kanan jechuudha. Jalaa hin deema ciqiciquma isaarra jechuudha. Jalaa dhokachuu naa wayya jechuudha anillee. Kanaafuu kana fakkaata warroonni waa baay'ee naan jettan hedduu galatooma ulfaadhaa isiniin jedha. Warroonni maatii keetti nimtu ati maaliif cinqamtaa maatiin qabdu warri jettan. Warroonni immoo kana maaliif miidiyaa irratti baaste osoo waan kee mana kee mana gadi baasuu baatte gaariidha warreen naan jettanis galatooma aga ammaatitti jechuudha koomentii negatiivii hin argine negatiivis ta'uu yaadni namaa garagaraanii rakkoon qabuun aaru maaliif jennaan rakkinni kiyya nama hedduu gaddisiisuu dhabuu danda'a kan gammadus jiraachuu danda'a hin beekamu irra caalaan kan nama kan arrabsu malee kan anaaf waan gaarii dubbatu baay'ee waan hin jirreef isa san homaa rakkoo miti jechuudha. Rakkinni hundumtuu gaafa namarra gahe argu malee callisaniituma hin argan jechuudha. Gaafa waa namarra gahe gaafa sana maal jedhu seetanii edaa an akkanatti namatti kolfaa ture akkanatti namatti murteessaa ture dhirsa akkanaa jala akkamitti taa'aa turte jedhee tanan itti murteessaa ture. Anis duraan akkas jechuudha. Abbaa manaa akkanaa osoo hin qabaadhe guyyaa takka mana isaa hin bulu jedhee tanan yookaan immoo wajjin jiraannu jedhee tanan murteessaa ture jechuudha. Har'a immoo gaafa mataa kiyyarra gahu callisee tanan taa'aa jira jechuudha. Obseetuma danda'eetuma waan hunda. Namuma akkanaa kanaaf lammata da'uuf taata illee warreen jettanii ilmoon kennaadha. Kennaa waaqa malee namni waan ofii isaatii godhuu miti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Abbaan manaa koo badaadha jedhee ani ilmoo argachuu hin dhiisuu jechuudha. Tarii ilmoo fi isa maaltu walitti fide amalli isaatii fi amalli ilmoo kan garagara ta'uu danda'a. Sun immooyyuu kennaa rabbiiti malee namni waan ofii isaatii waan godhatu miti jechuudha dhala. Isinii galee ani hin da'u soon jedhee takkaan hin hafu sababni isaa dubartiidha waan ta'eef haga rabbiin koo naaf kenne hagan mana koo keessa jiru ilmoo godhachuun narraa eegama jechuudha. Maaliif rabbillee kana jaalata waan ta'eef baay'achuu namaa isinii galee miti baay'achuu namaa jaalata rabbiin akka namni wal xiqqeessu kana maatii qusatu kana hin barbaadu jechuudha. Seera akka nu ofii kiyyaa dhagaheetti abbootii amantaarraa. Wanti nuti qusannoo maatii jennee goonu hundumti isaatu akka gaarii hin taane yookaan immoo akka Rabbi hin jaalanne baradheen jira jechuudha. Xinnishuma ishiitillee taatu. Kanaafuu ani immoo yoo ta'es abbaan manaa koo gaarii ta'uu haa baatu, garuu ilmoo argachuu Rabbiin nan dhowwuu jechuudha. Isinii galee? Tariitii sababa ilmoo kanaatiin jijjiiramuu danda'a, hin beekamu. Seenaan koo jijjiiramuu danda'a, hin beekamu. Wanti beekamu tokko waan hin jirree fi seera akkasiisa murteessinaa isiniin jechuu barbaade. Tanaani amma ani dafeen deema ka'a jechuudha, odoo natti hin dhufini. Nagaan naa tura isiniin jechuu barbaade. Tanaani walumaa galatti. Maali? Karraa natti dhufuu gabbaartaa silaa cufatte balbala silaa. Maal silkii yoo kaaftee maal ta'a? Achan gabbaa jedhee tan ture ishu. Silkii yoo kaaftee maal ta'a? Silkii kaasuu hin barbaanne. Maaliif maa kaafte? Silkii kaasuu hin barbaanne. Kalee sharatte kalee? Amma nan deemamee xiqqoo ishii beenu bakka. Kalee sharatte? Kaleessa diida wayiin deemee ture. Haadha maal gootiree jecha fiddeeta? Maali? Ayoo. Hin jiru mucaan. Mucaan Ana qalbii gadii sinatti miidhaan. Hin jiru, gabbaay mucaan, nan deema kanani diidan. Maal deema hoo deemtee harree maal si godhe? Na eega. Deema hoo si eegale maal si godhe? Eessa gootee natti himtu? Eech maali? Deema. Hin jiru mucaan. Har'as hin jiru? Wayi gannarruma. Irraa bahi. Bayi na cinqin ganama. Calaqamte. Daddafi, bayi bayi. Bakkachi. Yalla bayi. Faadhu. Bayi bayi. Tokkii bayi atu deem. Darbin nan darbin Bayi haa nan deemte. daddarbin Deem bayi. nan daddarbin. Tokki hin bahu. Bayi gachi. Hin bahu. Bayi. Hin bahu. Narraa baa daraa seera. Hin bahu. Tokki narraa. Bayi gadi balbala cufadhaa bine. Deem deemaa ta'a barii Bakki qabdu mucaa deemte mana kana. Deemii bakka. Bayi gadi bayi fuuna karaa. Tokki sokki harkaan na qabee. Gabbayi maa dhufte, maa bante karraa alaa? Nasa'uuf taate harkaan nan tuqe. Bayi gadi. Maa bante? Surma karma Maalatti nan eegin, maalatti nan eegin, dhufaan jira. Karmaa seenaa jetta surma. Ishee gabbayi amma hin Karmadaatu jiru. seen jetta. Hin jiru. Mucaan jiru an daa'ima kiyya silkii. Kennitu maarre. Bayi gadi. Maal argaa maal Narraa argaa. bayi. Yookaan Bayi gadi, ganama nan eegisisini. Anaa na dhiisisin ganama. Sa'aatii ganama. Ganama na dhiisiste. Ani ashaanguliitii ana karaa kana deemu. Deemee harka kiisii naqadhan kun kanatti hin ta'in itoo, bayi gadi. Natti naa ta'ina. Ciqinciquma keetu jibbee ammaan. Jibbite. Mokkottumaadhaan bakka lama si godha, bayi gadi. Ati. Ee. Yaa. Bayi gadi. Ko Sitti. ko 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 ko. Sitti. Ko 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 jedhee formaa Bayi lukkuu gadi. dhageesse. Oda mokkottumaadhaan bakka lama si godhin. Achi deemu. Deeme. Achi deemu, si kabajee si kabajee, bayi gadi. Bayi gadi. Nasillisuu moo. Harka takka takka. Qoshaasha. Akka taasifti Bayi gadi. amma si arga. Qoshaasha nana. Ko ko si. Bayi. Bayi. Siruma. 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 Maalti fiddaa? Ma. Ma. Bayi, balbala kiyya qollifadha. Deem deemi sin jedha qadee. Bayi gadi, baarii kiyya qollifadha. Haadha barri. Bayi. Haadha balbal. Itti gabbayi. Deem, bayi gadi. Haadha si lakkafee ganamaa. Si lakkafee na lakkafee, bayi gadi. Wayiif taataa. Har'a wayiif taata. Bayi gadi, maa dhufte? Wayiif taataa. Maa dhufte? Oonyu koo siin jedhu. Ani mucaan jecha naannatti nimtu. Mucaan hin jiru. Mana kee Si dhalee, si dhalee. mataatti baadhu deemi mana kee. Situ dhalee. Eh? Mucaa situ dhalee. Ii jettee dhalte. Akkam taasifte Waan isheen? dhalee dhalche tokkoo miti. Bayi gadi. Garagaraa. Ee. Akkasoo jette gizee natti nimirree. Bayi gadi ishii bakka. Akkasii. Ee, akkasii bayi. Akki duranaa sabsuun akka. Achi deem. Wada garraa kootta. Ilaalta.